Balloon nama gaariidha gaa. Balloon nama gaarii, nama miskiin. Yoo tummaan badaa taate malee. Anuma. Balloon aywa. Balloon nama Yoo gaarii. atummaan badaa taate. Aywa, miskiina balloon. Balloon miskiina. Aywa. Laa saahibtitiitii jettee gaa. Laa wallahi saahibatti Waan jeetii. takka narraa dhoysitee isiin nama waan akkana aadiidha yoo na himtellee tamaam. Laa, balloon miskiina. Haatu isii beekaame, sirrallee isiin beekaame. Isiin nama miskiina. Atumaa yoo badaa taate malee, atileen gaa gubbaa gizeen silaalu miskiina. Xabi'aan sii ta'u akkami? Xabi'aan siitillee nama gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya kan nu daawwattan hundi keessanuu, bakka jirtanitti salaamtaan teenya ta'uun irraa kaata isin biraa geessu isin jedha. Akkuma agartan, har'aan tana viidiyoo haaraa, guyyaa haaraan isin deebinee jira. Viidiyoon har'aa tun ta'a akkamii yoo jettanii nu gaafattan, hedduu takka warreen koomentii jalatti waan adda addaa nu gaafatu, waan adda addaa. Inshaallah guyyaa tokko bal'inaan hojjeteenyee deebii kana hunda isinii deebisuu teenya. Akkuma agartan, har'aan tana maaliin qabadhee dhufe? Akkuma quba qabdan, oduu dhiyoo tana deddeemu jiru yani anaa fi balloo jidduu. Bas anis hedduu takka waan kanatti jarjaree akkasitti hamilee itti godhadhe hedduu takka isinii gadhiisutti hin jiru. Sanumaafuu har'a maaliin dalaguu deema? Viidiyoo takkaan geelee isiitirraa akkamii, akkana akkana jedhee irraa qorachuu deema. Balloon akkamii jedhee gaafachuu deema. Waan naa deebistuuf kanuma keessatti maalummaa isiitirraa hedduu takka na fayyada. Sanumaafin kaameraa dhoofadhee amma isii biraan jira. Geelee isii bira akkasitti qorachuu deema. Maali isiin akkamii, kana kana ni beektan isinuu. Qorachuu deema. Maal naa deebiftii? Kaameraa dhoofadhee akka isiin hin beeknetti xiqqisha jala qoradhee akkasitti viidiyoo kanas isinitti dheeressu isinii gadhiisa. Waan jedhuu deemtuus walumaan laalla. Waa hedduu takka akkaan irraa baruun fedha osoo waan kanatti hin jarjarin beektaniimi. Sanii fi viidiyoo kana hanga dhumaatti nu faana tura. Maal jedhu teessii geeleen isii, maal deebisuu deemtii, maal jettii, walumaan laalla. Amma isiin fira kuma qabdu kiflii kaan keessa jirti. Amma suutumatti kaameraa kaayadheetiin hanga isiin dhuftu taa'ee eega. Dhuguu isiin dhufte ammoo akkasumatti suuta keessa kokkoradheetiin gaggaafadha. Waan naa deebiftuuf walumaan laalla. Hanga dhuma viidiyoo kanaatti like godhaa. Jirtiinsa. Akkuma agartan, hordoftootaa fi kabajamtoota keenya, qopheesseetiin jira kaameraa. Waan jiru deemtu dhaggeeffadhaa isin hundinuu. Assalaamu alaikum. Nagaame. Fayyaadha. Akkam hojjeta? Nagaya wallah. Maal irraa isaa baate? Wallah asuma hin deemne. Baddee malee. Har'a isin siyaara jennee ol baane. Tamam, ayya. Maal jirtana? Tattaama jiran keessa. Wallah. Qabbantee akkam? Qabbantee kun haayi mana wajji jirti. Bareeda. Wallah akka ajaa'ibaa. Keeruma fi. Bas waamaan si gaafadhee deemuu fedhe. Gaafadhu. Bas wayii bal'oon as jirti? Jala jirti? Jala jirti, aywa. Holaanis cufaadha haala. Aywa, cufeetiin dhufe. Waan si gaafachuu fedhe. Bas xaami namni kun osoo wajjin hojii deemee hojii jaalalaa fi kana kan wajjin uume wal baruutu irra wayyaa. Namni wal bareete xabi'aa wayiis xabi'aa waliitis wal bare akkasitti yoo hojii deeman irra bareeda beekte. Isin waliin bareedu. Nuti waliin barra ganaa ammoo bismillah jennee hojii deddeemu jirraame. Namni otoo waliin barin hojii ni deema. Hojii ni deema kaa. Wal bareetuma hojii deema. La, wal bare wal barnoota barnoota waan itti miti haa maqaa fi kana kanaa miti. Xabi'aa waliitii fi namni kun maal jaalataa, namni kun maal dabarsee, namni kun maal hawwii qabaa fi jaalala jaalala dhugaan siif ni qabamoo hin qabu, maal ni beektaa? Yoo nama tokko jaalala kan ta'ee fi booda harkas darbee deeme ni miidhamta beekte. Laa, namni duraa haa xabi'aa fi wal bareetuma waluma jaalata. Aywa, bas sanumaafin anis balloonis geeleteeti beekte. Osoo anaa fi isin waliin barinuu wal beektanii. Hedduu takka waa hedduu hojii dabarsita. Bas sanuma keessa sanumaafin si gaggaafachuu fedhe ballarra ani. Balloon nama gaariidha gaa. Balloon nama gaarii, nama miskiin. Yoo tummaan badaa taate malee. Anuma. Aywa. Balloon nama Yoo gaarii. atummaan badaa taate. Aywa, miskiina balloon. Balloon miskiina. Aywa. Laa saahibtitiitii jettee gaa. Laa wallahi saahibatti Waan jeetii. takka narraa dhoysitee isiin nama waan akkana aadiidha yoo na himtellee tamaam. Laa balloo miskiina haatu isii beekaame sirrallee isiin beekaame isiin nama miskiina atumaa yoo badaa taate malee atileen gaa gubbaa gizeen silaa miskiina keessa. Xabi'aan sii ta'u akkami? Xabi'aan siitillee nama gaarii nama gaarii. Duboo hogguu amma isin bira hin jirre fa'a abdataa mee maal jetti isin? Dhugumaan na jaalatti moo? Egaa dhugumaan si jaalatti. Waanuma waan irra dabre bakka keessaa na baaftuuf akkas akka na jaalattee akkasitti kana goggoote isiniin jetti. Moo dhugumaan na jaalatti? Laa dhugumaan si jaalatti balloonni. Laa. Wallaahi si jaalatti balloon. Namni osoo nama hin jaalanne namni hin jaaladha hin jiru. Yoo si dhumuu baattee yookaan nuti geeletee nyaanni isiin agarraame isiin raawuu beeknu fuula raawuu balloon dhugaan si jaalatti. Bas kaa ani sanuma ani waa xiqqisho shakkiin keessa jira beekte. Yoo keessa jiraattee firaa keessa Laaqa laaqa namni yoo fedhe jaalala izeen beektaami. Eeywa. Jaalala yeroo itti daddabarsee hanguma waan booda gu'ati dhugaan jaalattee itti as garagalte. Laa isiin Sin ayumaan si jaaladhu sin kaayyatti jedhee malee laa sin akkasuma jaaladhu beektu sin balloon. jedhee oguu si miidhe yani miidhaan jaalalaa kunis badaadha beekte. Laa nama kaanillee akkasni gootii balloon eega si jaalatte sirra iyyaa gurra si malee hin qabdu balloon qaama qalbiinuu si bira jirtu balloon. Akkas jettee nuun sobin kaa. Wallaahi balloon Dhuguma suma san naa jaalatti. himi. Wallaahi. Yoo takka ittiin himuu bara. Yoo balloon akkana xabi'aan isii akka Afrikaa. Nama biraatillee Yoo gaafadhu. xabi'aan isii akkana waan isiin dalaydus akkana nama akkana isiin akkana siin jettii yoo naan jettees ani deemee geeleteetiitu akkana naan jee hin jiru. Balloon Dhuguma suma sanii maal jaalatti. isin akkana jee beektaa if eeguuf bas. Balloon suma jaalatti. Suma jaalatti Onneen sii guututti suma. Qaama qalbiin sii abdataa. Halkan gizee raftuun gizee kaatuun abdataa nama jetti mucoon suma jaalatti nama biraatillee laata. Yerootii fi miti mucoon. Atuma akka yeroof deemaan isaa Ani moo? mumkin isaa. Laa an sila kayroo deeme gizee isiin akkas jettee hoo alaa xuul tamaam je'eenii jala deemee jala waan inni ja'a. Bas isiin booda akka nu miineef akka jaalala teenya jechi dheeressinee hojii deemnuuf beekte. Umrii isii ilaa Tamaam. umrii isiititti balloon sillee hin gattuu yootummaa hin gattee malee Aywa. An sanumaan sodaatu jira beekte. Balloo nama akkasiitiin miti. Bas namni waan takka irra dabre inni sodaata kaan itti dabalee ammas akkasumatti deebi'uu badii takka irra Isiin nama badii akkasii san takka keessaa badii uus badii baasee uume. takka achi keessaa na baafte bas isiin amma jaalala sii yoo itti itti jabeessee jala deemee booda lafa na darbite akka duraan ta'e daran ta'uu mala beekte. Atummaan lafa Bas darbuu yoo yaadii malee akkanatti isiin if sin eege darbu. yoo akkanatti if eege nama gaafadhee suuta suutaan akkasitti isii keessa godhadhee isiin naan himtu beekte. Namni badii isii badii isaatii fi xabi'aa hamtuu isaa siin himu. Aywa tolma godhee attu. Bas silaa naa himillee irra wayyaadha. Amma xabi'aa badduu yoo qabaadhe Aywa. amma xabi'aa akkanaatiin qabaa if eegi akkana naan hin jedhin akkas naan jedhi ogguu akkana ta'e an akkana ogguu akkasii akkasii xabi'aan tiyya akkana waan akkanaatiin jaalladha waan akkanaatiin jibbaa ogguu akkanatti jiru akkana naan jedhe ogguu akkanatti jiru akkana akkana waan hunda walii himnee yoo hojii deemne irra wayya. Bas zamana kana keessatti namni xabi'aa isaa bareedduu sii himu malee xabi'aa hamtuu isaa siin himu. Xabi'aan si akkuma Tamam. ammoo gizee hojii deemtu akkam xabi'aan si akkam nagaa miti. Nagee Miskiinami. nagee. Akkanuma xabi'aan Bas si. boodarra ogguu bal'inaan wal barannee namni hedduu tokko walitti dhiyaate. Diranuu si jabeessaa deemti. Xabi'aa jijjiiraati namni La walitti si jabeessaa dhiyaate. deemti. Isiin haa beekame si jabeessaa deemti. Wal tuffachaa fa'aa tuffii fa'aatu dhufu. Tuffii hin beektu. Namni waluma keessa wal jaalalaa fi kan hojii dabarse. Tuffii yoo ati fittellee isiin hanga sirraa dhuftutti inu. An tuffii takka na isii Nama hin dhiisii tuffatu, isii isiin nama dhiisii tuffachuu adawwii hin xiyyaafuu dandeenye tuffii isiin. hin qabu beekte. La, An isii dhiisii kan wal jaalannu adawwii xiyyaafuu tuffii hin qabu. Isiin Tamam. tuffii inuma hin beektu. Bas Tuffii hin ani dhageenye. bas ani akkuma ati keessa siinaa himtuun fedhe. La keessa sii Yani bareedu. eh? Keessa sii Ah, bareedu wallahi. Wallahi. Wallahi hin Yoo gaarii. booda yoo booda na gaddisiiste yoo. Na gaafadhu san. Eh? Na gaafadhu. Guusi gaafadhe maal naa gootaati? Singootu akkasii singoon Laa hin beekamu. singootu ilma namaati ati maaliif beekta? Ati Ni geelee beekan. dhaaba. Wayii keessa si Amata meeqa jirta. hojii jiranii Amata meeqa hojii jirta? Bas ilmi namaa amatuma amatuma irraa jijjiiramaa deema. Laa hin jijjiiramtu. Isiin nama hin jijjiiramne bara. Tamaam. Wallahi nama hin jijjiiramne isiin. Amma ani yoo karatti na dhiiftee na gaddisiiste eenyuun qabadame? Akkanumatti jaala si jaalatti jaaladhu guunaan jette. Laa si jaalatti haa jaalachuu siifillee ni duuti. Balloon yoo abdataa mataa dhukkuba jaaniin illee akka taatu ni beektaame. Balloon akkasumas si jaalatti. Mush gubbaa doon ta'een keessaan illee. Tamaam. Balloon. Akkas taanaan yoo waan takka narraa dho'isu baattellee Laa ani hin dho'isu. khalas an isii takka isiin haasawaanis tuquun fadhu. Tamaam. Eeyyuu. Hogguu isii hojii jiru ani jaalala guddaan hin kannaaf an jaalala isiin naa kennitu kana dhiisii daran hin kannaaf. Eeyyuu. Yoo isin isummaan dhugaan na jaalattee dhugumaan jaalala guddaa hojii dabarsina naan jette guddaan kannaafi. Kana Bas daran isii si jaalala jaalatti. isiitis arkeetiin jira guyyaa durarraa hin beekee jira. Eeyyuu. Bas akka isiin jeena taate akka isiin maashaallah dhugaan na jaalattee jirtu. Bas bas ani waa xiqqishoo itti jarjarus osoo hin taane suma waa xiqqishoo geelee siiti mee waan takka irraa naaf ni himti jedhee bas atis waan takka irraa naan himne. Kabiraatillee gaafachuu Hundanuma dandeessa. faarsite. Laa, laa. Hundanuma faarsite bas Gaafachuu galatoome. dandeessa isiis. Eh? Kabiraatillee akkasuma Ani geela silaa teenyaa ani duraan silaa gaafachuu balloon dandeessa. akkana nama akkanaati bas waan akkana ofirraa eegi isii cimatti waan akkanaa silaa naan jettellee Ni hin qabne sirraa kaa yoo baruu sirraa balloo baruu niin fedhe balloo yoo bas qabaattillee ni qabdiin jaa yoo eh? qabaanne yoo Takka hin qabdu. takka hin qabdu. Ilmi namaa badii takka hin qabne hin jiru. Balloon sila kanaa hin qabdu. Ilmi namaa xabi'aa badduu takka hin qabne hin jiru. Laa hin qabdu sun. Baddullee osoo hin taane waa xiqqisho kanamaa Ta biraati malee ta jaalalaa keessaa miti kaa. eh? Ta biraa keessa faa yoo taate malee ta jaalalaa keessa. Ogguu jaalala hojii dabarsinu waa meeqa hojii dabarsina kaa. Ogguu jaalala hojii deemu jaalala hojii deemnu xabi'aa jaalala bichaa fi miti bara. Xabi'aa ilma namaa kun waan meeqa hojii dabarsa. Eeyyo waa meeqa hojii dabarsaa hundaa mukaa isiin xabiidha. Xabiidha. Aywa. Ajaa'ibaati wallahi. Sinumaan laala. Bas takka takka qalata takka yoo irra harka dhufeetiin sii hima. Aywa naa hima. Balloon akkana akkana maaliif xabiidha Gisee naan san jetta? maaliif akkasii anaa gaafataan? Eh? Aknaa gaafatan. Maaliif eegan amma naan himin maaliif gaafattu Hin dursa? qabdu gaa yoo ganaa fidatte malee. Yoo ganaa fidatte. Ganaa sanillee yoo ti keessaa fidde malee hin fidattu balloon. Akkamitti? Akkamitti hin fidattu? Tamam. Yoo ti keessaa fidde malee. Tamam. Amala dureen hin qabne waa fidatti. Nama guyyaa takkatti hin barre amatattuu hin baranii jette Oromoon. Okay, tamam. Saniifuu hin qabdu. Galatoomuu hundaafuu Saamina. Galanni Bas ta'e malee. kanumaa si gaafachuu fedhe atis isii bira dhaqxee kaa'atu akkana na gaafate jedhini tamam. Maali maaltu Ni maal aarti. ga'e? Bas aadiidha. Waan nama aarsaatii miti Eh. dhufaatu. Yoo isirra waa dhageesses naa himi tamam. Leesh Suutuma naa himi. maaltu naan ga'e? Maaliif? Leesh nama. Laa Isirra waan hamtuu ta'e waan tokko yoo hamtuu miti toltuu bar. ta'e taate malee. Waan toltuu yoo irraa dhageesse hoo naan himtu. Takka illee. Takka. Eh. Maaliif silaa kan hin dubbatu? Aadiidha haabtata akkana akkanaa yoo naan jette. Eh? Anaaf isii yoo mistira olii haasa'uun hin danda'amu jennaan maaf isii jiru dubbatu. Maashaallah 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 gaariidha. Rabbi umrii waliin isin haa dheeressu isin jaa. Kanumaa si gaafachuu fedhe. Adiidha. Anis amma nin ka'a. Hin teessu. Nin deema. Ijoollee takka na eegu jira. Leesh taafa. Nin deema laa. Laa adiidha ta'a. Walaa nin deema. Adii. Daa deebe Laa inshallah. adiidha bishaan illee siin finne ta'a. Laa bishaan hin Laa laa walaa laa laa. adiidha bishaan isin. Saamiyaa bishaan takka hin fidin. Laa walaa nin deema. Siif fidaa laa. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya akkuma dhageessan maashaallah dubbii gaarii na haasofte hedduu tokko na gammachiifte inshaallah osoo nutti hin seenne isin amma viidiyoo kana dhaamseetiin deema deemu hin deema isin bishaan fidu kutte hanga viidiyoo biraa walitti deebinutti assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.